السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم يرتو هردفتو تان كينيا باقي جرارتاني يروو كنان سنجي إغا الحمد لله نتنغا كوتي إغا نغيني كينيا كان جالا لها انكبا جالا باقي جرتاني سنغيسو إغا حراس ديبيني جرا سانيي ولين جرا سانيي باقي نغيان دفتو هاي برسيسا باقي نغان نايدي ساي باقي أكم فياد عجرتا أكم الحمد لله سانيي كينيا والله إغا لكرب يكم اتكارامي إغا داوتو تا كينيا فيديو كينيا مرسالة مفا برسيسا وجيني ورابو خان كينيا جاتورا مرسالة دربي فيديو تو كوكسني ورامن نيادة تما جاتورا حراسي نمالا متاني وانتا كسينا غرسي سوف يالا انغمتي يعني اكاتا وروني سعود عربية خي سجرانو اپلكينة تو كو فايدامو دان انترنت فري فايدامو دندهيسانو سينا غرسي sandura garu namoni youtube channel ikenyam baking gafilen ke san edun ke tau gafilen titikon youtube rawan argachu dande sanu fu barsisan youtube channel ikenya isinagar sisa subscribe gochu ndagatna tole barsisa agar sisi me youtube haye jarana kanu ke tif galato misani haye hordoto tan tenya youtube channel ikenya argachu rawe jura youtube channel ke san galtani egaero youtube channel ke san galtani chu bak searching harati bak searching arati barsisa mangi toromo apetani barre sudan bar si barsisa mangi toromo apetani achwoda searching kan click ni godu ega achwoda hala kanam profile ki seedu parat click ni godu achwoda maga hijala chu subscribe ko jonu jira subscribe ko jonu click ra godu echu harka mirgaratu wani ta kaano ni baati shirati click ni gooti ro to ko yechu da account ta to ka da notification ni ro shirati video post e sim bra go yechu da ega video ken baaye da sirra kan yiro yechu da ba ka video si ko na click to go da video ken tartiban hunda sa da wachu ande yechu da gafilen ke san baaye na sirra kan yiro etian sudan youtube sanyi moti erga chu da search marata ni debitani asirati sanyi moti etani search go du yechu da ega achboda hala kanam profile sa tane vidai chura rat click ni godani achboda hala ko alwa selati senat gise chura subscribe ko yatu dimate maka sa jale ni girti rat click ni godu yachu ega achboda awani tan awani ni godu ega youtube channel ke kan fakade chura video ke nya tartiban dawa chura bak video yo kan click to godan video ke nya hun darga chu ande so chura gafle ke sim ba inan won ron gafi gaba no gafte chura sir ni jira chura akasu maga kan facebook kan yati akobe ta search ko dudan jale se tani dawachu dande su yachu haye sanyi ite ku gamo ke bartita galatomi ega hala isin agar ti sne kanani youtube channel ken subscribe ko chu ndaga tina manni mane khay sani sena dawada isin janna kulfinge ne subscribe pida banada sena dawada isin janna tole barnoni ti yaharada akata vpn ni dan application of phone jeramu kana connect go da churani ti fayram tani chinaga ti yachu jalqaba internet akal kamnes ti hatawo data an bana jira internet ayin qabu fakenya fu whatsapp sene jechuda riyati ya bersia mengisti daf yo bersi barre se jechuda insenu insenu akuma agartanu khana insenu jechuda garu data an bana da wanta kayun qabu data an wanta ka of case an qabu jechuda jalqaba application kana download godattu is link isa isini fa achraka ergan application kana walratti connect gode bodas play store ke sa sinagar si sunti ya yo yero qaba de sinagar si sa chud application kana erga bu fatani boda isa ke isa se ne jachuda tole api san ke isa se ne isa kana ke isa ugu se ne bifa kana nuf bana ma jachud bifa kana nuf bana asratti ru kunneti ye jachuda right ishi mata gubba kana qofa gunne asgama gadi kana nimmo bakka start je du kana ratti jachuda bakka kalami di male sigar si su kana ratti jachuda asratti nuru kutti jachud oguru kunne kudani ra haga tokkot gadilaka kudani ra haga tokkot gallaka wa jachuda lakae interneta hala kanan hokkenu gafata akka hokke ogunnun gafata hokkeni gona jachuda okay gugone asmata gubada jechura connect gochujura malaton qulfinu do fejechura gana connecting gone jechura connect gochujura wonni akkanati aslakaw kuni connect gochudaf jira tikoye ignochura mantana haga kun wondi be ku qabdan wasratti worota saudi arabia khe sejuru yujechura worota sim cardi
sim cardi zeni fayyadamuufi warroota sim cardi zeni ka dawwalaa jechuudha ka interneta yoo osoo hin ta'in jechuudha ka dawwalaa warroota fayyadamuuf jechuudha kanaafi haala kanatti konnekti nuuf godha jechuudha daqiiqaa xiqqoo haa eegnu haga tokko daqiiqaa takkaaf lama nutti fudhachuu danda'a jechuudha waan takka duraan infoormishiina isaa daataa keessa seennee sitingii keessaan guutuu nu barbaachisa ammaan tana garuu raayitii ishii kana qofatti gochuudhaan as bakka istaartii jedhu kanarratti hogguru kunne istaartiin kun ganama istooppiitti deebi'a jechuudha jijjiirama jechuudha haa eegnu hagasittuu haga konneekti nu godhitti barsiisaa mangistii barnoota tokko isin agarsiisa isin as iskiriinii dhumarratti daawwadha amma konneekti nu godhitti jechuudha. Ayee barsiisaa itti fufiyatti ammaan tana dhiifama barsiisaati amma seenee jira jechuudha haala kanaan seenee jira gama intarneetaa. Ogguu gama intarneetaa nu naqa jechuudha. Asii keessaa baana. Keessaa baana ogguu jennee intarneetni keenya nuuf dalagaa ammaan tana jechuudha. Intarneetni sirriitti dalagaa jechuudha amma. Amma waasaappii seenee isin agarsiisu barruun hammaatuun. Ayee dhufee jira wiiki jira dhibbaan dhibbatti ni dalaga. Haala kanatti dalagsiifachuu ni dandeessu. Barnoota kana waa'ee piispoon kana jechuun namoonni baay'een akka irraa fayyadamaa jirtan ni beekaa. Namoonni baay'een akka gaafii waa'ee sanaa gaafachaa jirtan ni beekaa. Namoonni baay'eenis akka waan kana barsiisan ni beeka jechuudha. Haa ta'u malee gaafilee warroota gaafii nu gaafatanis deebii isiniif ta'a jennee yaalla. Bargama barsiisaatti isin dabarsa barsiisaa teenya waan si bira jiru agarsiisa. Hayyee sanyii galatoomii barumsa gaariidha kan nuuf kennite. Egaa hordoftoonni jechuudha har'aan taanaanii jechuudha gama kootiin barumsa gabaabaa tokkoon isiniif deebi'a gaafii gabaabaa tokko jechuudha. Gaafichiin maal yoo ta'e jechuudha haala feesbuuk irratti yeroo viidiyoo poost goone akkasuma yeroo suuraa filoodii goone akka sirritti qulqullinaan poost nuuf ta'u jechuudha sinii galee. Egaa fakkeenyaaf viidiyoo feesbuuk irratti yoo poost goone jechuudha xinnoo ni wasakaa jechuudha maaliif yoo ta'an. Feesbuukii sun yeroo upload godhu haalaan wanni godhe jechuudha haalaan cummuuqee kalas lazzaa saamsan jechuudha sirriitti yaa'anii qulqullina hin qabu jechuudha akkasuma suurallee xiqqoo tokko jijjiirama ni qabu jechuudha kanaaf haala qulqullina olaanaa ta'een feesbuuk irratti viidiyoo ta'ee suuraa ta'ee upload godhatanii isin argise jechuudha egaa duraan dursa jechuudha feesbuuk keessa ni galtu. Egaa yeroo haala kanaan feesbuuk keessa ni galtu jechuudha piroofaayilii keessa gubbaa ni dhuftu. Tole haala kanaan yeroo piroofaayilii keessan gubbaa dhuftan jechuudha gadi deemtu jechuudha egaa asirratti appii siitingis kajoo ni jira jechuudha asirratti kiliik nu gootanii egaa achi booda haala kanaan notifikeeshinii isinii bana jechuudha yeroo haala kanaan isinii bana jechuudha asirratti jechuudha upload photo NHD kajoo ni jira jechuudha asirrattis kuni oonii ni gootu jechuudha yoo kun cufaa ta'e oonii ni gootu jechuudha. Ammallee upload videos NHD kajoo kan ammallee kanallee oonii gootu jechuudha. Egaa kana oonii godhu jechuun viidiyoo tahee suuraa tahee qulqullina olaanaa taheen feesbuuk keessatti wanti isin poostii gootan abiloodii isinii taa'e jechuudha. Qulqullina sirriitti dhibbaan dhibbatti jechuudha. Egaa haala kanaan qulqullina olaanaa taheen wantoota barbaadan feesbuuk keessatti gadhiifachuu qabdu dandeessu jechuudha. Egaa hiriyootaan xiyyaa barumsi keenya kanarraa asirra raawwate gaba jedhanii. Xumura irratti wanti jechuu barbaadu gaafii anamma agarsiise waa'ee piispoon kanarratti jechuudha warroonni biyya biraa Saawud Arabiyaa ala jiraatanu gaafii garaagaraa dhiyeessuun ni mala. Piispoon yookiin immoo VPN-dhaan intarneeta firii argachuun waan kaampaanii irraa jiru jechuudha. Kanaafuu gara fuulduraatti warroota biyya biraa jiruusis hiriyoota teenya kan biyya biraa biyya Saawud Arabiyaadhaan ala ta'e keessa jiraatan wajjin cheekii goone ilaalle appilisheena bareedaa isin biraan ga'uun keenyan oolu. Gama xiyyaan nagaannaaf jiraadha isiniin jedha yeroo gaarii haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Ayee galatoomii sanyii maqaa hordoftootaatiin. Egaa hordoftoonni jechuudha viidiyoo kana sheerii gootanii ilmaan Oromoo hunda biraan ga'uun Oromaa keessanii bahu qabdu jechuudha. Hayyee gama kiyyaan jiraadha. Yaa laaboo haa jiraatan. Baay'ee. Alaa.